deemsa guddina biyyaa eegalamee milkeessuuf humnaa fi qabeenyaa qabanitti fayyadamuun of jijjiiruuf kan ciman hojjechaa jiran ta'uu jiraattonni kilaastara qaalaa Araddaa qaalaa dubbataniiti jiran. Araddichatti namoonni bifa waldayaa fi dhuunfaadhaan jireenya horsiisee bulaarraa gara hojii qonnaatti galan qaamni dhimmi ilaallatu deeggarsa barbaachisaa akka isaaniif godhuu qaban gaafataniiti jiran. Miseensonni waldayaa Dambal abbootii warraa 29 kan of jalaa qaban yeroo ta'u miseensonni kun walitti gurmaa'uun hojii qonnaa fi horsiisaatti galanii hojjechaa jiraachuus ibsaniiti jiran. Haa ta'u malee itti gaafatamaa miseensota waldayaa Dambal obbo Hamzaa Adam eelaa bishaanii harkaan qotatanii itti fayyadamaa turan rooba cimaa roobeen biyyeen jalaatti deebi'uus ibsaniiti jiran. Maabara Dambal nuun jaan kun awurutuun guddoodha. Amma dura eela tokko qonnee kun hanganarra dalaine. Eeli nurraa jigee soomanaa baatii soomanaa rooba soomanaa sanitti jigee burtukaanii kunoo nurraa dheebote hambaan kunoo akka harkuu jirtan dheebote san baqa dhiisnee kunoo kabiroo amma qotu jirna. Iqqira keenyaa samata kana waan tureef baakee jirra akka xaqamannee hektaara takkaa fi wayim hektaara takkaa cinaa akka dalenu nuti walitti tolchinee kunoo akka nurraa ta'e bilootii lama amma bitannee ilaama dura nuun dhufnee maallaqa baasne yuuniinitti baasne waraqaallee itti geessine istiishina. Ilaamallee nuun dhufne kunoo akkana goonee itti dalaguu kaane kunoo eelli akka nurraa taanaan kallammada eegalneeti amma kunoo harka keenyaan haa namuu dhigaaf hin gaafanne haa namuu itti nyaamanne haa nama biroo hin dalessine harka keenyaan qotanuu jennee qotuu jirna. Kunoo akka agartanuu asirra naaqana godhannee asirra nyaachaa asirra dalaguu jirna. Mangistiin yoo sanirraa olillee nu goote dhagaafi silaa ni jaalanne eela maashinaa silaa nu qotte. Akkaabii hunda kana silaa ni daleena. Isa kanaaf deeggarsa kan barbaadan ta'us ni dubbatan. Amma mangistiin agara qafillitti waan tukurattii waan gooteef gibirnaa waan taateef akka sagartaa biyyaallee akka gibirnaa waan taateef gibirnaan direedhaan kun silaa gabbu'ee likkiin ulaalee nu deegare bareedaadha. Obbo Ismaa'il Fariid Riyaalee akkuma waldayaa Dambalitti namoota eelli jalaa cite keessaa isaan tokko yommuu ta'an obbo Ismaa'il qaama miidhamaa ta'uu wal qabatee deeggarsa kan barbaadan ta'uus ibsaniiti jiran. Eela kana mitira 30 takkaa hin qote. Dhibeewwan 4 kan oolutu itti qotnu kanaayin gurgureetiin eela itti qotannee hogguu miistiin namoo haa if danda'u waa humna isaanii haa dalagatu. Waan itti jiraatan baafatu oguu jaani dalagatu oguu jaamte suniifin haala kanatti haane bakka amma deettu kana masnoo goluudhaaf goone masnoo kuno tumboon isin agartan cirina tiran agartan eelinis kuno irraa obaafne amma gogoyte waan itti gargaaraan hanna garab joogsitan. Hanna gargaaraan inshaallah waan ka sugeynaa waan ka rajaynaynaa inni gargaaraan inshaallah. Sadarkaa kilaastara qaalaaditti itti gaafatamaan dhimma siyaasaa obbo Abdullahi Muusaa rakkoo mudateef kan fala barbaaduuf qaamota dhimmi ilaallatu waliin hojjechaa jiran ta'uus ibsaniiti jiran. Nutillee akka supervishinaa wal qabannee dhufnee jirra. Waan dhimma adda addaa laallee waan dhimma jiru dhufnee geessinee biroo qonnaa geessineeti warri ilaalchisu isaanis dhufaniiti. Waan muka atakiltillee waan hanga gargaaru dandeenye gargaaranii jiran gargaarsi waan ta'eef godhamee jira ammoo geeyaa miti akka barbaachisu miti ammallee abbaa dhimmi laalchisu biiroo laalchisu ammaas isi deebinee ni gaafannaaf jechuudha yaada jiruun qaba.